Deemsa. Bye bye. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota Kaanuus. Akkam obboleen keenya qabdanii fayya qabdanii keessan nagee qabdan abdiin qabaa. Asumaan arraan tana prank ajaa'ibaa tokkoon qabadhee isinii dhufe. Prankiin kun eenyu irratti dalaguu deemtu jechuun oolamu. Jannaa irratti dalaguu deemu mucayyoon haboo ta'uuf akkasumas commentiilee dhiyoo tanaa prank nuti kuulan irratti daleenne keessatti namni hedduun haboo jechuun maal jechuu, haboo jechuun maal jechuudha jettanii nu gaafattanii. Haboo jechuun adaadaa jechuudha na fakkaata, akka afaan luqada warra oliitti adaadaa jechuun na fakkaata. Laakiin nuti ilma obboleettii tiyyaatiin haboon ja'anii, ilmoo immoo obboleessa kiyya adaadaan adaadaan tahaafi ilma obboleettii tiyyaatiif haboon tahaafi jechuudha. Akkasuma irra prank akkamii irratti dalaguu deemu jechuun seenaa immoo haasoo duraa kana sirriitti hin dheeressu. Prankiin irratti dalaguu deemu akka waan yaasin qubee hin qabne ani maallaqa kaameraa kana takka viidiyoo marreen beenu ganaadha. Viidiyoo kunillee telefoonaan maramu jira. Kaameraan eeggadha ganaadha. Akkasumas maaliin jechuudha jira prank kana akka waan yaasin qubee hin qabne takka liqii maallaqa guddaa toora doolaara 3000 fi 4000 kana namarraa fuudheen yaasin qubee hin qabu, maallaqa liqii dila kanaan narra jira, kiraa manaa hunda liqii namarraa fuudheetiin kafalu jira, maallaqni inni jiru inni naffidu kiraa kafali kana kana kafali jee naffidu kan inni kutu hin agarree, liqii doolaara dila kanaan narra jira, mee akkam taanaan jaanii hangam takka isiin naa dhifatti, hangam takka naa wajji si yaaddooyti, mee isiin oomee isiin jettu akka isin naa hojii ilaaltan abdiin qaba. Ammaan tana mana kana keessa kaameraa dhokoiseetiin isii fi kaanusichi jiranii isii yaama jechuudha. Naa hojii turtii gaarii. Prank kana like godhaa Ummu Kaanus jajjabeessuudhaaf naaf galatoomaa. Kaameraan dhuffachu jira ammaan tana. Kaameraa eessatti hin barbaadaniiru. Amma ni yaama. Janna. Janna. Oh. Qoda dafi. Maal waliin jirtu sa? Maaliif? Maal taate? Yaadu jirtaa? Biyya yaadu jirtaa? Yaa boo yaadni ka biyya daranii tuumee guddaa jiraate wayii siin mu deema. Fardiin siin mu deema yaa jennaa. Akka ati naa hojii rakkatullee waan fedhu. Garuu haa dirqama naa hojii rakkachuu qabdi. Na dhagee sii hima. Wannidha. Maallaqa tokko namni liqiin namaa narra jirti. Liqii namaatiin narra jira, maallaqa guddaa barsaniifu. Suuraa dhibbas laataate wayyaadhaami. Meeqa? Maallaqa guddaa siin jechu jira bar. Haala meeqaa? $100 fi $200 fi kana irratti oolu maallaqa guddaa $4,000 narra jira. 4000? Ee. $4,000? Ee, $4,000. $4,000? Ee. $4,000. $4,000. Ee, $4,000 narra jira siin jee bar, maa wal maa walalta walalta. $4,000 guutuu sirreera malee. Ee. Ayyee. Akkasitti amma kunoo wantoota liqii maallaqa liqii naasanii naan jettee yaasin amma nama liqii nan dhiisu quban qabu. Yaasin quban qabu? Quban qabu ee. Yaa qabata. Quban qabu? Ee, quban qabu. Haa, quban qabne $4,000. Ee. $4,000 akka jechuudha guunii maal qabu. $4,000 liqii sirreera? Ee. Akkam godhu? Numaan fuudhe kiraa manaa ni kafalaa itti gabbaanaa nyaachuu jira. Atillee wanni ati nyaachuu jirtu liquma. Anillee waa'ee nyaachuu liquma yaa rabbi. Anjamaan godhirri isaan narraa dhugaadha ji. Naa bardeessimee nama naa dubale maallaqa akkanuma ergan. Maaliif akka fuutee beessa akka fuutee maalee akkama fuutee akkam gootee ilaa malee fuutee as baaftee gunu kan hin jedhu. Adii qaamni keessa akkas na taphachuuf maallaqa liqii jechuudha. Maallaqa liqiitiin nee san hundinuu. Maallaqa liqii kan adii kana keessa taphachuuf akkas ta'an jama jirta. Biraan keessa hojjetanii. Biraan kee miti isa jennaa biraan kee jechaa maa oolta sa? Jireenya keenya biraan kuma irratti ilaalan fiifuu lubbuun na jirti fiifuu lubbuttiin jira maallaqa namaa isa irraa hin kafala jee yaadni na jira. Na hojii ati mee ammaan tana dubbii biraa dhiisi. Doolaara kumaaf duuba isaa akkam akkamitti isa hojjetan? Na hojii ati haa isaaf illee kafallammoo inni sitti himee akka na hojii ati osoo yaasin nu dhageenye. Yaasin dhaggeeffate doolaara kumaaf liqii fuudhe. Ee Wayyaa arginu gargaara. Dafi ammaa iyyaa waan jettu jee natti himi ba'e isaanii maallaqa kana fidee biraa kafalaa. Ati liqii fuute isa akkam godhu akkam godhatte liqii fuute? Kiraa manaa niin kafalaa. Waa karaa manaa fuute innis qabu. Namni kana. Kanas kannu. Karaa kana kuttiin argu. Karaa kana kuttiin agartu maallaqa liqii doolaara kumaaf fuute maallaqa inni qasa kennu karaa kana kuttiin agartu. Wayyaa arginu mataan akkana na jedhama. Dubbii biraa fidee mataa akkana godhe ammas. Amma isaa waltaa. Mee na hojjetti yaadu ni siin Itti yaadu liqii fuute isaa akka isaan qabatee itti yaadu jirta. Isaan fudhatee. Saayinsiin akkana akka jettu sitti himnee bara kuma na hojjetti yaadu fi ankaa maal inni riskii rabbii fida. Numa dhufa jeetumaan liqii fuudhe ammaan tana. Rabbiin isaa godhadhaa jedhe. Ati liqii ni dhufte rabbiin ni fida nama fuute. Sababa tokko hin qabu akkanumatti hin fuudhe rabbumaaf fide jeetumaan fuudhe sababa tokko hin qabu. Amman tanti doolaara kuma lama boruu ganama dhaliila fanaa kaayee ganama ani karaa mana keessa dhufanaan jette dafee garuu akka irraa baasnee kafaluu. Hee? Dhalli kabalee bakka fuutetti. Hanqalma takka nama ariifattaa isaati. Hanqalma nama ariifattaa? Fuutee bakka geesse naan malee siirfachuun hin jirtu. Eessa fuute bakka fuute eessa doolaara kuma afur dhibba afur hin taane eessa keessa mana kiraa mana akka kafalte baata kafalta. Hanqalma bakka eega maal liqii fuute. Baatuma lamatti kan hunda fuudhe. Baati lama. Karaa manaa baati lama karaa manaa. Wayyaa. Amma iyyata dafee ergisiismee nama dawwaliiti. Tokko illee argisiisu bira eessa fuutee fuutee isaa ilaa matirikii nama dhalootaa bira guutuu akkam gachiiftee nyaataa akkamitti hirribni si dhufa. Na dhufeetu waan dhufu jira. Si dhufee dhufa jira. Sila maal hin ta'in sila qarshiin takka nama reebda kana gachiisee hirribni nama fuudhu. Duba akkamiin Liqii namaa ta'a? doolaara 4000. 4000. 4000 amma akkamiin godhame amma? 4000. Egaa akka booddee jira akkuma fuute sanitti. Doolaara 4000. Wallahi hanjama jirta maal itti darbu irratti hin. Hanjama maaliitiin gorsi jennaa yeroo yeroo hanjama ammaan tana sa'aatanii fi asii yoo nufi ammaan tana na dhageenye hin dhiisuwani. Dafee danuu naa hojjettee haji. Boruu ganama yoo nufi dhufee yoo nufi sirraa dhabe jaarsa keetiin gaafadha naan jette amma dhuftee asii yoo gaafatte akkasii khalaas. Maali mana kana. Illaa hanga achirraa dhufee taa'ee si qoonqoo nyaadhu san qoonqoo nyaadhee dubbii si dibadhee hadi kan dhaqee taphataa deemu nageessi hin jiru ati maallaqa taaksii naan naan sin jiru qabdee nama fuutaan deemtee ta'e naa geessu jetta maallaqa liqiiti yaa rabbi. Maallaqa liqiiti sun hundinuu liqii nyaachuu jirte gamana kana dhuftee hanga nyaatte rakkoon qabu ni kafalta daleedee kafalta. Hanqaa nyaatte ni kafala. Hanqaa nyaatte Taan ammoo naa hojjettee yaade amma deebi'i. Hayyee hayyee. Itti yaada. Maal itti naa fuudhee dafee kana danda'u waan dhiibdaan naa fuudhee qabdee kafala kaafete. Akkamittiin kafala? Akkamittiin kafala? Aboosii taa'ami? Ee aboo laata. Dura hojjettee yaade jechuudha. Itti yaada itti yaada jira daddafee quba iyyannaa itti maali naa fuudhee liqii. Hayyee khalaas hin dhiibu nama itti yaadiituma dafiituma naa hojii. Dafiituma naa himi. Bakkarraa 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 finna nu himi jechuudha. Duraan mukuma lama bara mukuma lama baatee. Qola beesii maal dura dhaabbadha. Ati mutaan gosa jedha. Doolaarri dhibba takka Itoophiyaatti meeqa? Doolaarri dhibba takka Itoophiyaa 4000. Doolaarri kuma takka Itoophiyaan 4000 200. 200 riyaal 200 doolaarri. Doolaarri 200 kumsa Itoophiyaa. Itoophiyaa yoo kumsa argite bakka isaan Itoophiyaadha. Haadha. Ususun maallaqa midira nama bitu sana. Maallaqa liqumaa fuudhee isin ergu jira sana. Liqumaa fuudhee nu qotaa ergu jirta. Liquma nyaachuu jirtan. As deebisaa jiisan waa ummaan tana mee deebisa. As deebisaa jiin. As deebisaa jiin. Naa dhageessi. Sanumallee as deebisan kanumaan liqii guuree ergeef illee as deebisan. Haa fidanii amma bakkuma fedhanii fidanii kanumaan boruu ganama firaa kan nuuf deebi amma ati itti yaadi. Itoophiyaan yoo kamsiin argisiin jette laal qashmi keessa argisiise. Ati hayi liqii kuma afurii narra siin jee isa akka sirraa ciisa sa? Isa akka sirraa ciisa. Siin gargaara siin jee kan doolaara dhibbaa miti qarshii takka danda'u siin gargaara maal na cingatu maal. Eessaa qabaattee na gargaartan maa dawwali malee. Ni dawwala kaa warra Itoophiyaa jiru ni dawwala warra suuqii jiru ni itti dawwalee kaa waan waan qaban erga jennaan yoo nu ergan. Dabeeyyee. Adalleen qabeetti dadawwal. Nama takka hin beeku kan uummati beektu hin beekaanis oggoo itti kanneen hin beeku bilbiltee nutti bilbilaree numa ta'e. Wani kijiba ta'uu qabdi dubbiin tun. Akkamitti 4000 guutummaa? 4000 doolaara 4000 dubbiin danas gayyaa ta'e guutuu koo ta'eeru. Doolaara 4000. Isaaf nan kabalatu. Ni finna kaafinne. Eessaaf finna? Wanni sitti himee. Eessaaf finnaan jee bara eessaaf finna? Wanni sitti himee. Eessaaf finnaa natti himuun kee dhiisi. Eessaaf finna eessaaf finna kaballa. Tiyaannee dhimma kaballa. Tiyaannee kaballa. Eessaaf finna kaballa mataan dhukkubu jira namaa wallaa isa. Mataan sun dhukkubinsa tiyaannee kafallaati. Eessaaf kaballa duuba eessaaf kaballa. Eessaa kafala namni? Eessaa kafala yoo Namaan doolaara gurgurama yoo akka nu ta'u nu gargaaran doolaara 1000 kafala. Habiraan nus gargaaru hin jiru. Doolaara 10,000 numa numa gargaaranii beeku. Doolaara 10,000 tokko jedhama doolaara 10,000 dura naaf hin jenne. Eegaa 10,000 naan jette haa kumaas bakka bira naan itti yaada. Haaya. Amma kun manaa gara naa baasi basa. Eessaa si baasa duuba mee eessaa kafala illee qaama ta'u liqii jira. Ati immoo inni mataa qabattu hin jirtu ani dararaatu meeraan natti Mataan dhala mataa deebi'ee dhukkub jira. Meeraan natti farrisini waan isa dhukkubu jira mataan isa dhukkubu jira dhufti ee Dhufti dhuftee. dhuftee Liqii nyaachuu jira. Liqii adii qaama dhala keessa jiraan. Ati liqiin adii qaala kee fi liqiin nyaachuu jira yaadni si bagee nyaatteeti. Waan nyaatte daleedee kafalta ammaan tana dafii nutti meeshaa maallaqa kana finna. Daleedee kafalta. Waan nyaatan daleedee kafala. Ee waan nyaatte liqiidhaan liqii nyaatte waan kiyya nyaatte daleedee kafalta daruuri. Silaa ammaa kaan dhufe tana silaa silaa himaa bara guddaa dhala haatee akkana gara jalatti miti sitti nu seenaa rara. Akkamitti tole seenne? Eessa seente tole tole seenne? Nama biraa kan qabdaa boodee bira dhiistee nama biraa seentaa nama liqii nyaatu ta'ullee. Maa iraarta isaan natti hiraarina inni hiraari waan akkanaa kana sitti himne hiraari hin danda'u jennaan hiraarsa ni fiigu boru ganama dhalti dhuftee ulaa duraas naa dhaabbachuu teessi. Waa'ee maatii akkamiin taamee dafee amma Ati tanuma nyaatte qofa si yaachisaa? Ta boru ganama dhuftee na gaafattu si yaachistu tanuma nyaatte qofa liqii nyaatte qofa si yaachisaa bee osoo biraa tokko si yaachistu. Maal yaadde? Maal yaadde? An tanaaf dubbii kana tana dhiisi. Maallaqa silaa beeka hin beeku dhiisi garuu liqii namaa nyaaddee liqii namaa nyaaddee liqii namaa qarshii takka nyaaddee garaa akkana gammachiisu. Garuu amma silaa akkamitti rakkoo taate liqii ta'uu wallaalaa ta'e. Wanti si fannise ati yoo sittutti mee yaa kaanu si fiigu maalee namaan irra buute. Dafi mee ammaan ma hojjutti yaadile. Anuma hojjutti yaaditi nama tokko nama tokko naa hojjete. Mataan si dhukkubin ati fiiguma dhukkubu jira. خلاص خلينا ونوبي تيجي سمعنا بربودت يعني Maallaqa malakii jedhee khayrii nuti jedha ammallee liqii sana kan ta'e liqii khayrii nuti jette malee. ايه Maallaqa malakii baaftee kan ta'e khayrii nuti naa jechuu deemte. ايه كمان اللي دلي ما انا غير وين اخو من معلومه ملكي جبال Ee maallaqa ee maallaqa rakkisha kan. رخيصه انا مره عايز كنيس انا مره بت Ee maallaqa danuu irraa baasee kan dhufu maallaqa malakii jechuudha. معلومه ملكي خايفه براحه Amma sana baaftee mataa dhukkuba khayrii bitan. ايه خاص المره بتنا لكن انا لو يعني لكن خبالك قبدي بل انها هات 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 وتو ملي لكن فرتني رالو مين قبدو بر Ee gize gize. انا ما تو سنجان رسي ويمو لكن ما ريو سنجان رسي ويمو لكن تو انا كوفنا يمي سيبا انا بر Liqii liqii namaa public zin qaba akkana fira walitti kamaacheessu. Ani sin gamaacheessine bar doolaara 4000 isa wayin Doolaara 4000. doolaara 4,000,000 fuudhee miti nuti ismaa'eelaar kana Doolaara 4000 yoo taate leesh dhibde leesh dhibde ni gaafatte. Doolaara 4000 bitan. Waan jarjartee fi boru garamas kan waan isin naan jettee fi si gaafadhe malee silaa sin gaafadhu si Silaa jennaan. leesh nu. Silaa tun boru garamas zinne tumattee leelumtu achuma liqii gubbaa fuute. Eessarraa liqii gubbaa fuudhee si malee namni biraa maallaqa lakkannu sanuu hin jiru. Isuma qofa isuma qofaan Osoo lakkannaa. tu maallaqa miliyoona dafarra geessiraatti mata. Intala kanaa rabbi furmaataa fide amma isaa kafalanii meeqa fida. Yaa Allah. Liqii namatti nama gara guddatu jira. Biraankiidha walla biraanki. Liqiin irra jirtu dhugaa nama fidiranii biraankiidha walla laa kaameeraa laal. Gijjee ilaali kaameeraa. Gijjee ilaali. Liqiin nama takka waan irra hin jirtu. Biraanki. Biraanki liqiin takka. Iddoo biraanki yaani liqumsa siyaasatu. Liqii a'uuz bira. Fuuna irraa ati finta liqii namaa nutti uffata. Way walla ati nama wadda Biraankiidha walla jennaa. Hayyee mee na dura achi siqisitti naan ta'a. Dhiifama biraankiidha. Malee liqiin namaa wanni takka illee irra hin jirtu yaada tokko illee hin qabu. Alhamdulillah rabbil alamin saniifuu si yaaddeessini as ziimee rifatte mii? Footuma tana uffachuun beektu siin barsiise inshaallah. Ifiifuun beeku laakiin hanqaan beekurraa ollaali hammaati kaamera ollaali gaadhiisi. Kaamera laali hammatatti hin dheeressu nu dhiifama. Ummata hin dheeressin, ummata hin dheeressin. Dubbii dura mataa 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 dhukkubsa yaa ummata meeqam jettaniin. Piraankii itti kanatti. Dhiifama wallaa. Akka Mataa mataan tarlaa dhukkubate bar lubbuu namaan hin fudhatte nama geesse. Mataa dhukkuba meeqamiin ta'a. Piraankii jedhee shakkatiin ture garuu piraankii taatan maata mataa isaatti. Maal kun lubbuu namaan hin fut jettee si boo geesse. lubbuun nama geesse bar hin baane tokko shimaa malee. Bara lubbuu dhugaatis lubbuu namaan baati. Ee maal baate garuu ma baate hin jee bar bahu baate kashaa piraankii ta'u keessa kawwatan tokko shoo gaddeebite mana tokko. Okay, alhamdulillah baga lubbuunis gad deebitee dhiifama naa godhe sumaan yaa bootu. I'm sorry dhiifama. Kaanis illee naay kaanos. Hi. Hi. Akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota kaanos maal jettaan dhiifama godheef jeen. Godheef irraa hin kafaladha garuu irraa hin kafaladhaan isin wallahi irraa hin kafaladha. Abshir narraa kafalata rakkoon qabu. Hayyee hordoftootaa fi kabajamtoota kaanos viidiyoon kun yoo isin dheerate asumaan dhiifama naa godhaa hamma viidiyoo biraatii walitti deebinu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Isin jaalannaa. Ayiwaa. Itti deebiste. Bye bye.